sagalee gabaabaa olii wajjin ilaalla. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Mata duree akkana jedhamu irratti dubbachuu barbaada. Waaqayyoo abdii keessa dhume hin haaressa. Ameen ameen. Waaqayyoo abdii keessa dhume hin haaressa. Haleluuyaa. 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 Abdii keessa dhume Waaqayyoo hin haaressa. ያለቀቹን ተስፋ እግዚአብሔር ያድሳል። አሜን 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 አሜን። ዋቀዮ አብዲ ነማ ዱሜ ያረገ ነማ ይናሬሳ ነሞኒ አብዲ ጉዳተኒ ዱፍታን ኢቱ አብዲ ጉዳተኒ ጅርታኒ ያረዶ ከነ ገንጌሳን ኢቱ ያዳ ኢቱ ቦአ ኢቱ ጄቅ አማ ጅርታኒ ኢዶ ከነ ገንጌሳን ሰገሌ ምስራቾን ሲኒቲማ አረገ ነማ ከነ አብዲን ኬሳ ይናሬፋም ሜ አብዲን ኮ ይናሬፋማ እዳ ጀቤሳ ጀቻ ከነ ዱባዳ Hallelujah. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nama abdiin isaa citee ture tokko nama Simoon Phexros jedhamu walii wajjin ilaalla iddoo kanatti. Simoon Phexros kun baay'ee kan isin dhibu namoonni baay'een keessan sagalee kana beektu arraga nama kana garuu Waaqayyoo ergaa jabaa karaa sagalee kanaadhaa ergaa nuu dabarsu akka qabuun afurri Waaqayyoo dhugaa naa ba'a. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namni kun namni Simoon Phexros jedhamu kuni nama gooftaa duukaa buudhaaf yookaas duuka buutu ituun ta'in fuula duraadha yeroo rakkinni kun isa mudate. Namni kun hojjetaa galaana qarqara yookaas Genesaret iddoo jedhamu galaana Genesaret bukkee namoota hojjetu iddoon bakki dhaabbata hojii isaatii achi kan ta'e waajjirri isaa achi kan ta'e jireenyi isaa achi kan ta'e oolmaan isaa achi kan ta'e waan inni hojjetu hundumtuu achi kan ta'e achirraati galii guddaa nama argatu achirraati eebba guddaa kan hirmaatu achirraati namoota hedduu kan sooru namoota hedduu kan tajaajilu eebba guddaa yookaas qabeenyaa guddaa akkasitti nama fayyadamu ture Simoon Phexros kun. Simoon Phexros kun waa'een Waaqayyoo waan galeef miti waa'ee Waaqayyoo waan beeku miti garuu ituma jedhuu ituma hojjetu hojiinni idilee isaatii kun yookaas hojiinni torban keessatti baay'ee bu'aa guddaa buusee hojjetu yookaas immoo bu'aa guddaa kan irraa argatu kuni guyyaa tokkotuma hojjetu dhaqee ituma amala hojichaa beeku ituma akkaataatti qurxummii sana qaban beeku haalli inni itti qurxummii qabatuuf qurxummii guyyaa tokko jalaa badan. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hojiin harkatti bade qurxummiin hin badde sa'aatiin itti qurxummii qaban halkan ture halkan sana olii gadi joora qorra olii gadi joora markabaan olii gadi joora bishaan keessa olii gadi joora garuu qurxummii waan jedhamu naannoo sanarra hin turre. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Arraga nama kana Waaqayyo abdii namaa haaressa. Waaqayyo abdii namaa haaressaa naan jedha. Ameen. Abdii nama haaressuun qabaa naan jedha Waaqayyo. Meesa bukkee keetiin arraa'edhaatti bu'aati. Waaqayyo abdii kee haaressaa. Arraga nama kanaa'edha. Arraga nama kanaa'edha. Wanta si jalaa badeetu argamaa'edha. Arraga nama kanaa'edha. Arraga nama kanaa'edha. Waan si jalaa dhokate darka kee galaa'edha. Hallelujah. Arraga nama kana waan haaraatu sirratti ta'a. Waan haaraa karaa kee irratti ta'a. Tarii namoonni shaakala adda addaa limdii adda addaa yookaas muuxannoo adda addaa ituu qabdanii akkasumatti garuu meedaa irratti olii gadi jooraa namoonni jirtan abdiin keessan citee kan jiru rakkachaa namooti jirtan attam goona namoonni jechaa jirtan falli kan isin jalaa dhokate waan gootan namoonni wallaaltan arraga nama kana sagalee misraachoon isinitti hima. Waaqayyo abdii keessan haaressuuf gara keessan dhufeera. Mee aameen jedhaa. Waaqayyo abdii keessan haaressuuf gara keessan dhufeera. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Harka gidduu kanarra marsu. Waaqayyo akkana naan jechaa jira. Namoota baay'een har'a abdii isaa haaressa naan jedha. Namoota baay'een har'a abdii isaa haaressa naan jedha. Haleluuyaa. Mee harka kee raasii har'a abdiin koo haareeffamaa jedhi. Abdiin koo haareeffamaa jedhi mee. Ameen ameen ameen. Abdii kee haaressa Waaqayyo. Haleluuyaa. Abdii keessan haaressa. ተስፋችሁን እግዚአብሔር ያድሳል።
አሜን አሜን። በጣም ተስፋ ቆርጣችሁ የመጣችሁ እያዘናችሁ የመጣችሁ ምን አደርጋለሁ ብላችሁ በጣም ተስፋ ቆርጣችሁ ወደዚህ የመጣችሁ ሰዎች ዛሬ ምስራች ነግራችኋለሁ። እግዚአብሔር ተስፋችሁን ያድሳል። ሃሌሉያ! እግዚአብሔር ተስፋችሁን ያድሳል። ተስፋችሁን እግዚአብሔር ያድሳል። ሃሌሉያ! ሃሌሉያ! አከብዲ ጉተተኒ ትንፉፍተኒ ዋቀዮ ኢሳብዲ ሲቁጠጂሴፍ ሲንግዱ ገሌረዬ አሜን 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 አሜን። አመሌ ኤርጋ ከነረና ዴቢያው ልጅማ ዋቀዮ ሄዳሜ አረገነመ ከነ ሄዳ አብዲ ኬያሬሳ ሄዳ ስርት ተቀደት ትዱበድ ማሉ ዋቀዮ አብዲ ኬያሬሳ ሄድሜ አሜን አሜን። አብዲን ኬ አከጭቴት ነፍቱ ሄድሜ አከ ቦሱት ትንፉፍቱ ሄድሜ አከ ቅዲቱት ትንፉፍቱ ሄድሜ አከ ጋፊዳን ጅርቱት ትንፉፍቱ ሄድሜ ዋቀዮ አብዲ ኬያሬሰኒት ማሎ ሃሌሉያ! የብዙ ሰዎች ተስፋ ይታደሳል። ዛሬ ጠዋት የብዙ ሰዎች ተስፋ ይታደሳል። ያድሳል እግዚአብሔር ይመገሰናረ ሰዋቀዮ አብዲ ገሰናረ ሰዋቀዮ አዲምሰ ገሰናረ ሰዋቀዮ ሜነናረ ፈመራካ ሃሌሉያ! ዋቀዮ ነማ አርሱ ተስከሰ ጅራናንጀ አሜን። ገለንዲ ዋቀዮ ፋቱ ባየ ከነስ እንዲቡ ነምቺ ኩኒ namni Simoon Phexros jedhamu kuni waajjira akka fakkeenyaatti bararraa kana gaafa fudhannee ilaallu namni waajjira hojjetaa waajjira tokko ta'u jireenyi isaa waajjira sana jireenyi isaa biyya lafaa kanarraadha. Waajjira sana yoo waajjira sana gaa guyyaa tokko oole waan guddaa ta'e irra ga'a. Yoo waajjira sana irraati ji'a tokko hafee fi miidhaa guddaa isa mudata. Bulee ka'e kanaaf namni barii lafaa ka'ee waajjira isaa dhaquutu irra jiraata. Barii lafaa ka'ee namni bakka dhaabbata yookaas lafa hojii isaa hojjetu sana dhaquutu irra jiraata. Phexros ituma jedhu ituma fiiguu dhaqee dhabe guyyaa tokko. Gaafa ituma fiiguu dhaqee dhabu gadda guddaatti dhaga'ame. Gadda guddaa maal akkamittiin akkas ta'e maaltu balleesse ta'een beeku waan akkasii ta'een beeku waan akkasii wanti ta'een inni mana kee irratti ta'e kan jiru. Arraga nama kana Waaqayyo gidduu seen. Haleluuyaa! Kun ta'een beekotte wanti itti yaaddaa jirtu bo'aa jirtu. Arraga nama kana Waaqayyo gidduu seena. Mee Waaqayyo gidduu seena jedhaa. Waaqayyo gidduu naa seenaa jedhaa. Haleluuyaa! Waaqayyo gidduu sii seena yee. Ta'een beeku waan akkasii argeen beeku namichi kun. Argeen beeku Phexros namni jedhamu kun. Galaana Genesaret jedhamu kana bukkee gaafa deemu. Ituman beekamin haaree sokka. Ituman beekamin guurratee gala. Arragaru hojichi hojii ulfaataatti ta'e. Arragaru hojii manni kaleessa beeku. Shaakalu manni kalee qabu. Muuxannoo manni kaleessa qabu. Arra waan haaraatti ta'e. Waan haaraa. በጣም ከባድ ሆነበት። ሄደና ፍለጋውን ሲጀምር አሳዎቹ ጠፉ። ፈለገ አጣ። በቃ አዘነ። ሌሊቱን ሙሉ ያዘነ አድሮ ጠዋት ላይ ወደ ወንዝ ዳር ወጣ ይላል። ገረገላነ ቀርቀራት በይ ገዳንሳ ከንቆረጄስ ገዳንሳ ከነማ ዋን በርባዱ ደቤ ገዴ ገረቀርቀራት በይ አረስንትኒ መነሞኒ ገዳ ጅርተን ኤርጋ ቀብዶስ ኬሳ ነሞኒ ገዳ ጅርተን መቃ ኢየሱስን ዋቀዮ ገደ ኬሰን ደበርስ ሃሌሉያ! ገደ ኬስራ ደበርሰ ዋቀዮ ዬ አሜን አሜን። አፉሪ ገዳራ ካሴሲ ወጅን ትንፉዬ አፉሪ መነ ኬረት ገደ ደርበቴ ጅሩ ሎራ ያዲያባስ ሄላ ባጋ ዲያላ ባዲያቦስ ዋቀዮ ነሞ ቶርበተስ ኬሰ ጅራን አንጀላ ነሚ አፉር አማ ገደ ደጌሰኒ ካን ኑፍተኒ gadda dhageessanii ituu gadditanii kan jirtan. Namni sadii immoo afuura gaddaatu irra naannaa. Hin beeku abbaansaa. Waaqayyo afuura gaddaa kana nama torbarraan kaasanaan jedha. Nama torbarraan kaasanaan jedha. Haleluuyaa! Mee harka keessan kaasaa akkana jedhaa. Maqaa Yesuusiin jedhaame. Gaddi jireenya koo irratti hin hojjetu jedhaa.
Maqaa Yesuusiin jedhame. Inni na gaddisiisu narraa ka'eera jedha. Maqaa Yesuusiin jedhame. Arra fuurri gaddaa narraa cabeera jedha. Haalleluuyaa. Arra waatu sirraa cabee baata'e. Arra waatu sirraa ka'ee baata'e. Gaddaa dhuftee gaddaan baatu'e. Bo'aa dhuftee bo'aan baatu'e. Dhiphachaa dhuftee dhiphachaan deebitu'e. Waaqayyo sirraa kaasa'e. Sirraa kaafuurri guyyee. Ameen. Ameen. Menarraa kaa'edha maali? Gaddaa. Fuulli isaa kan jijjiirame. Jireenyi isaa qorraan kan jijjiirame. Aariidhaan namni jijjiirame kun gara galaana qarqaraatti achi ba'eedha. Gara galaana qarqaraatti achi ba'e. Gara galaana qarqaraatti achi ba'e. Ituma gaddaa jiru kiyyoo isaa miicee fanniseera. Yeroon isaa ganama obboroodha. Yeroo itti reefu aduun baatuudha. Qorra sana keessaa ba'ee aduu ooyifachuudhaaf nama iddoo tokko taa'ee jiru. Namni karaa namaa wallaalle tokko karaa galaana qarqaraadha. Karaa galaana qarqaraadha deemaatti dhufe. Haalleluuyaa. Namni karaa namaa wallaalle. Namni jireenya namaa wallaalle. Haalleluuyaa. Namni yaada namaa wallaalle tokko karaa galaana qarqaraadha adeemaatti dhufe. Ameen ameen ameen. Haalleluuyaa. Iyesuus har'a ganama gara kee dhufan jedhaan. Mee ameen jedhi mee maalo. Iyesuus gara kee dhufayee. Yoo gaddaa jirte ta'e gara kee dhufayee. Bo'aa jirte yoo ta'e gara kee dhufayee. Gaaffiidhaan jirte yoo ta'e gara kee dhufayee. Haala hin beekamne kee jirte yoo ta'e har'a Iyesuus gara kee dhufa. Mee Iyesuus gara koo dhufa jedhi caagon. Siin galle jabeessi Iyesuus gara koo dhufa dhibee. Maqaa Yesuusiin gara kee haa dhufu. Maqaa Yesuusiin gara kee haa dhufu. Haalleluuyaa. Sanaan booda namni kun diidallaa aduwaan isaa gaafanni qarqara galaanaatti tumanni ba'ee dhaabatu gooftaan karaan beekamne sadartennaan gara isaa dhaqe. Haalleluuyaa. Hin barre akka inni gooftaa ta'e sababiin isaa kana dura shaakala isaan qabnu namni kun shaakala kanaan qabu. Akka inni gooftaa jabaa ta'e. Akka inni waan hundumaa gochuu danda'u. Akka inni waan hundumaa haaressuu danda'u hin beeku. Gaafa inni dhaqee namoonni baay'een duukaa wacaa yaa'aa jiru. Namoota baay'ee kana baqa yookaas immoo isaaniin dhageessisuuf jecha bakka ol kaa barbaacha gara Phexrositti gaafa inni fiigaa dhaqu markabi Phexros qarqara galaanaatti hidhamtee jirti. Ameen. Qarqara galaanaatti hidhamtee jirti. Qarqara galaanaatti hidhamee kan jiru markaba lama hidha qixa kanaa macaafni qulqulluun gad dubbatu. Garuu baay'ee kan isin dhufu keessaati markaba lamaan sana keessaa ituma hin beekamin dhaqee kan Phexrosii yaabbateen. Haalleluuyaa. Kan Phexros irra qee ba'e. Kan Phexros qurxummii dhabdee baatee markabisaa waltajjii yookaas iddoo aarsaa gooftaan irraa batee tajaajilu taate. Haalleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Achi galaana keessaati galaana kee qurxummii dhabdee baate markabisaa. Amma garuu gaafa gara bukkee galaanaatti baatu waltajjii gooftaan irraa batee lallabu taate. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. Arra Yesuus waltajjii godhachuun isaa nafu. Arra Yesuus irra dhaabachuun isaa nafu. Arra Yesuus wajjin ta'uun isaa nafu. Haalleluuyaa. Waltajjii inni irra dhaabatee lallabu taate. Haalleluuyaa. Baay'ee kan nama dhibuudha. Innaa sanaa booda Phexrosiif hin galle ammallee akka Yesuus gara mana isaatii seenaa jiru. Hin galle. Lallabee gooftaan warra baay'inaan duukaa yaa'u kanatti lallabee waltajjii irra dhaabachaa jiru yookaas markabattii gaafa ilaalu markabattiin kan Phexros. Haalleluuyaa. Kan Phexros kanaafidhaan gooftaan gara jireenya namaa kan inni barbaadu. Cabsee miti booda jireenya namaa kan barbaadu gooftaan lolaan miti yookaas dhiibboodhaan miti. Akkaataa hin beekamne maluma malaan karaa sitti hin buuneen karaa sin rakkifneen dhufee mana keesseedha. Ameen ameen. Dhufee mana keesseedha. Hin beeku Phexros akka Yesuus mana isaa gale. Yesuus garuu mana isaa galeera. Haalleluuyaa. Iddoo waltajjii yookaas markabicharra dhaabateeti markabicharra dhaabatee utuma lallabaa jiru markabittiin kan Phexros ta'uusaa hafuurri ibseeraaf. Haalleluuyaa. Hafuurichi ibseeraaf. Kanaan booda Phexrosin galagalee gaafa ilaalu daalachooftuun ishee moggaarra jirti.
moggaa ta'aa kottume aches. Hallelujah. Aches kotta tumtiyyuu yaabbadhu kana. Ameen ameen. Hallelujah. Phexros durii yaabbatan beeka. Amala duriidhaan isa yaabbatan isa garaa garanaatiin intini qabatanii oofan beeka Phexros. Arra garuu shufeeriinsa Yesuus akka inni ta'e hin beeku. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Shufeeriin markabichaa kaleessa deengatti eenyuun ture? Eenyuun ture? Phexrosin ture. Phexros yoo ofe malee hin oofamu. Phexros yoo ofe malee hin oofamu. Arra Yesuustu shufeerii isaa ta'e. Shufeerii mana Phexrosiin ta'e. Shufeerii jireenya Phexrosiin ta'e. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Arra Yesuus shufeerii mana keetii ta'an jedhe. Haleluuyaa. Mana kee kan geggeessu isa ta'an jedhan. Mana kee kan deemsisu isa ta'an jedhan. Mana kee gara ulfinaatti kan butu isa ta'an jedhan. Haleluuyaa. Inka irraa naa hiikate irraa kaafate irraa hiikkate naa deemsisi gara walakkaatti jedhe. Sanaan booda gara walakkaatti gaafa adeeman didaama asumaaf jedha. Maallatti fuudhe namicha kana jechuun isaa namicha raataa kana maallatti fuudhe jechuun isaa nama. Waan baay'ee haasa'uun isaa namni maaliif baalamuyyaan Phexrosiidha. Haleluuyaa. Baalamuyyaan Phexrosiidha. Immoo ሰማያዊ መለኮቱን ይዞ ሃሌሉያ ውሃ ላይ የሚሄድ ኃይል ይዞ አሜን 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 መለኮታዊ ወይ ደግሞ ሰማያዊ ኃይሉን ይዞ ወደ ጴጥሮስ መጣ። ሁምነ ዋቁማ ብረቴ ከኒን ገረ ጴጥሮስ ነው ሁምኒቻ ጴጥሮስ ሊናርገን አሜን አሜን ሰናም ቦዳ ጴጥሮስ ጋፊት ታጅራ ነምቻ ማሊ ነሙን አረና ገረ ኮዱፌ ነመተሚት ኩን ነምጆን ጃንኩን ኤሰነ ቀሳቲ ከን የሮንሳው የሮምቲ ሰዓቲን ሰዓቲ ቁርጥሚ ቀባምቲ ኤሰነ ሰዓቲ ማሌ ዱፈ ኢየሱስ ገረ መነኬ ሃሌሉያ ሜሰቡኬ ከጅሩ ኢቱቲ ያዲን ገረ ከ ዱፋ ዲሜ ማለ ማሎት ናይም ማናጀዴ ማሎት ናይም ረዴቢቲ ኢቱዋቲን ቤኪን ገረ ከ ዱፈ ኢየሱስ ዲሜ መነኬ ገቱ ዋና ራታ ዲሜ ገለንዱ ዋቀዮ ፋቶ ሃሌሉያ ዘና ተኔ ከስንቴሰን በርባዳ ከስ ዘገኔ ዋቀዮ ዋቀ ፈተን ዮካስ አጌሰን በርባዳ መኔሳ ኦፍ ሸፋፈንተኒ ሱቀቂያን ዱከነ ከሳ ዋና ነመላለሙን ጅሮደ ሃሌሉያ አርከን ነመረካውን ሞዋን ብራድ ማቃ ኢየሱስን ወራና ፎሪች ሚያሜን ጀራክ ሃሌሉያ ገለኒ ዋቀዮ ፋቶ እና ጴጥሮስ ኢቱመሸን ኦሊ ገዲ ጀቱ ኢቱመሸን ኦሊ ገዲ ማይኒ አረማሊን አርገቱ ሆነ ጃር ጀዶ ማን ጀዶ ሄደ ጎፍታ ሃሌሉያ ኢቱመስ ቱልፋቱና ኦፊ ሃሌሉያ ወለካሳ ጋበኒ ጋው ኢየሱስ ቤከ ሰዊዴ ኢጣ ቁርጡሚን ጀቱ ሰበ ቤኮፊ አስመና ዳቢየ አሜን ሃሌሉያ ሃሌሉያ አስመና ዳብ ናብሊ ጴጥሮስ አመደርባቹ እንደደሰ ከገለያ የሮንሳ ይሮምቲ ጴጥሮስ ጆለሉት ጋር የሮንሳ ይሮምቲን ሳዲ ከነ ሳዲ ቁርጡም አናቱ ጀሬት ገናቡዚ ሃሌሉያ አረዋና አራቱታ ከሰናቡዚ አሜን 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 እግዚአብሔር ያለውን ስናደርግ በረከታችን እናገኛለን። ሃሌሉያ በረከታችን እናገኛለን። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። አሜን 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 ጀላዲ ጴጥሮስ ጀላዲ ዱበርባድ አኑ መጀሬ ከሰናቡዚ ሃሌሉያ አረዋ ተርከ ገገለን ጀሪያ ነምስኒ ገለመ ጀቸ ከነ ጀዳ አረዋ ተርከ ጎጌ ሰገላይዳ ዋና ራ ተርከ ጎጌ ሰገላይዳ ዋን ከሌሰን ሻገሊ ተርከ ጎጌ ገላይዳ ዋን ከሌሰን አንታነቱ ናታይዳ መቃ ኢየሱስ ዋና ራ ነርከ ገሰን ከሳገል መቃ ኢየሱስ ዋና ራን ስኒ ባተው ሃሌሉያ ዋና ራ ለዋና ራ ዳማሎ ሃሌሉያ namoonni waan haaraa argatan jiru as keessa namoonni waan haaraa isaanii ta'uusa jiru yee ክብር ለኢየሱስ ይሁን አዲስ ነገር በእጃችሁ የሚገቡ ሰዎች አላችሁ አሜን አሜን waan haaraa ክብር ለኢየሱስ ይሁን ኤላም ቤኩ ጴጥሮስ yeroon isaa yeroo miti kaa dhuguma isaa akkanni sagamteessetti miti akkanni yaadetti miti akkanni karoorfatee deemaa jiru waaqayyo karaa biraa dhufe see tokko waaqayyo ituun hin karoorfatin karaa biraa nutti dhufa ሃሌሉያ ገረ መነ ኬኛት ዱፈ ገረ ጅሬኛ ኬኛት ዱፈ እና ጴጥሮስ ዱዱኑን ፈቻማ
yeroonni xob godhee keessa buusu jedha macaafni qulqulluuni. ከዚህ በፊት ተይዞ ያልተያዘ ቁርጥም ወይ ደግሞ አዛ አሜን ቁርጥም ከነ ፉልዱራ ቀበሜን ቤን ቁርጥም ከነ ፉልዱራ ቀበሜን ቤን ቁርጥም ጀጀባ ቁርጥም ጉርጉዳ ቁርጥም ፍለደማ ሃሌሉያ መጣና ገቡ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። አረዋን ጉርጉዳት መነከሴ ነንጀራ ሃሌሉያ ዋን ጉርጉዳት አርከጌ ያገለንጀራ ሚያርከጌ ወልካስ ማሎ መቃ ኢየሱስን አርከ ከነከሰ ዋና አራናገር ዋን ጀጀባ ነሞን ጉድን ቤን አርከሳኒ ያገል ሃሌሉያ መቃ ኢየሱስን አርከጌ ሳገል መቃ ኢየሱስን አርከጌ ሳገል ገለኒ ዋቀዮ ፋቱ ጴጥሮስ ሰናም ቦዳ ዋን ብራቴ በቃ ዋን ብራቴ አዱኛ ብራኬ ሰገለ አዱኛ ብራኬ ማይኒ ኩንታይም ቤክሶ ቢዴቢ ሰሙሳ ከጥሩት ጅጅራም ሰናም ቦዳ ቁርጡምቻ ቀበን ያርኪሱን ሳውል ፋታ ሰበዴቢ ነሞታ ዋመቹ ደረጅና ሰብዴ ነሞታ ዋሙ ጀልቀቤ ቡኬ ሳዲ ፈጎራዲ ዲዮራ ፎሪጮዳን አካታ ዳዳን ዋሙ ጀልቀቤ ነሞት ሃሌሉያ ክብር ለኢየሱስ ይሁን። አረገነመ ከነ ዋቀዮ አብዲ ከሃረሳ ዋቀዮ አብዲ ከሃረሳ ሚያብዲን ኮናረ ፈማይዳ ማለ ዋቀዮ አብዲ ነማ ጋፋረሱ ዋለማን ሰደን ተኮ ሲረት ዱበዴ ከዳዳ ዋቀዮ ጋፍ አብዲ ነማ ሃረሱ የሌለው ወደ መኖር ያመጣል። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። የሌለ ነገር ወደ መኖር ያመጣል። ዋንን ጅሬ ቶኮ ዲ ገረ ጅሬኛatti fida maqaan waaqayyo barbaraan eebbifama. waan hin jirre yeroo baay'ee amalli keenya maayinni ishee nuyi qabnu kiisii keessa ishee nuyi qabnu kaazinaa keessa ishee nuyi qabnu mana keessa akka waaqayyo nu eebbisu barbaada. akka waaqayyo nu guddisu barbaada. maaloo waaqayyo kana naa guddisi kana naa eebbisi kana akkas naa godhi jennee kadhanna. waaqayyo garuu baay'ee kana isin dhibu isa gara sirratti hojjeta. galanni waaqayyo faata isa sanas hojjechuu hin danda'a waaqayyo garuu isa gara sirratti hojjeta waaqayyo waan hin jirre duwwaa የሌለውን ነገር ምንም ያልተፈጠረውን ነገር እግዚአብሔር ወደ መኖር ያመጣል። ጌታ ይባረክ። ገረ ጅሬኛatti fide ሰበቢንሳ ሰገሌ waaqayዮ seeruu maa keessatti maal jedha boqonnaa ama tokko gaafa ilaaltanii jalqaba waaqayyo waaqaaf lafa uume. jalqaba maal uume? maalirraa uume? waan hin jirre waatu ture isa fuuldura muka wayii ture baala wayii ture waan mul'atu wayii hin turre. ነገር ግን እግዚአብሔር ዝም ብሎ አሰበና ሰማይንና ምድር ሰራለሁ ብሎ ተነሳና ሰማይንና ምድር ፈጠረ ይላል። ሃሌሉያ inni waaqaaf lafa uume kun mana kee irratti maaliif waan haaraan hojjetu? inni waaqaaf lafa uume kun karaa kee irratti maaliif waan haaraan hojjetu? waan jirre tokko maaliif hin uumu waaqayyo mana kee keessatti? jireenya kee keessatti maaliif hin uumu? ያደርጋል እግዚአብሔር። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። hin hojjeta waaqayyo. ሃሌሉያ obboleettiin karaa kanan kallattii kanaanii teessoo harka kee kaasi. warqee bira teessinatti fakkaata. kaas harka kee kaas. waaqayyo akkana siin jedha fuula kee duratti waan haaraa hojjedha. amantiin guddisi. galanni waaqayyo faata. amantuudhaati kara fuuldura. amantuudhaa waaqayyo fuula kee duratti waan jabaaf dinqisiisaan hojjedha. waan jabaaf dinqisiisaa ምንም በሌለበት ቦታ ላይ ምንም ባልታወቀበት ምድር ላይ እግዚአብሔር ታላቅና ኃይለኛ ነገርን አደርግልሻለሁ ይለኛል። ክብር ለአምላካችን ለእግዚአብሔር ይሁን። ታላቅ ነገር ዋን ጉርጉዳ ዋን አጃይባ ዋን ትትቦዋቱ ዋን ትትገደ ከለቻቱ ዋን ትፉለ ዋቀዮ በርባደቻቱ ዋቀዮ ዋን ሃራን ሆጀተ እምቤክ ዋቀዮ ዋን ሃራ ሆጀተ ዋን ሃራ ተርከኬ ጌሰገል ዋን ሃራ ቦጂታ ዋን ሃራ ሲታ ati nama yaraan taatu naan jedha waaqayyo. nama guddaan si godhe nama jabaan si godhe nama eebbifamaan si godhe. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። harka keessa walitti rukutaa waaqayyoon eebbisaa biyya. yeroo gabaabaa gidduutti wanti kun waan argitu kun yeroo gabaabaa gidduutti. haleluuyaa